fuudhee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee shawuu torban torbaniin toorasaa talaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Waggoota 18 oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa inda asooseet waajjira damee magaalaa shaarlek noorzi keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsaa dhimma balaa xiyyaaraa dhimma balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko malee nuquun namuu dandeessu lakkoofsi bilbila keenyaa 1-888-5 yookaan 1-888-462-36-25 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu. Odeeffannoo dabalataa fuulli weebsaayitii keenyaa www.gobana-law.com irratti nu quunnamuu dandeessu. Gobana and Associates guddaa isin galateeffanna sagantaa keenya guyyaa har'aa kana ispoonsara gochuu keessaniif galataaf ulfina guddaa qabdu. Dhaggeeffattoota keenyaa torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuub abdiidhaan kan eeddan sagantaan gingilchaa har'a isiniif qabadhee dhufe 46ffaa irra geenye jirra. Gingilchaa keenya 46ffaan abbaan carraa abbaan darabee har'a asirratti gingilfamuudhaaf kan deemu gingilchichi. Erga obbo Shimallisiin yeroo baay'ee gingilchuu jalqabnee gingilchaan koo baay'ee gadhooke daddabaa jira yoo itti ulfaatan fakkaata. Obbo Shibee gingilchaa narraa dhoosisaa jirtu haaraa bituu qabdu laa. Obbo Shibee ture jalaa daddabse. Harragaa namni asirratti gingilfamu yeroo jalqabaatiif abbaan carraa abbaan darabee obbo Fiqaaduu Tasammaati. Obbo Fiqee gaa har'a darabeetu singee. Obbo Fiqee gingilchinaa. Obbo Fiqee taanee kan jiran egaa maamilli keenya warra yeroo hundumaa. Obbo biraan dhabnee obbo Taayyeenis ni jiraatu jara sana lamman wal cinaa keenyee gingilchinaa waan isaan dubbatan keessa abaqii baay'ee baafne goonee dhangalaasnaa. Yeroo baay'ee warra aangoorra jiran irratti xiyyeeffadha. Maaliif warri aangoorra jiran kun akkuma aangoorra jirtuun akkuma waardiyaa qabduun akkuma miindaa qabduun akkuma nama hidhuu dandeessu akka nama hiikuu dandeessuun xiqqoosee obbo Bokkoosuutu jira. Yeroo immoo gara miidiyaatti dhufan kan dhagaan warri xiqqoo aangoorra jiran kun waan baay'ee ni ilaallatan. Aangoorra jiru waan ta'eef waan hundumaa ajajuu hidhuu hiikuu ajjeesuu maal gochuu danda'u wanta ta'eef waan hundumaan harka isaanii jira waan ta'eef miidiyaa gubbaas gaafa dhufanii ni ilaallatan. Kanaaf isaan gubbaa irratti xiyyeeffanna. Warra kaan hin gingilchuun jechuu koo miti. Warri amma paartiin adda addaa of eeggannoo godhu maaliif gara fuula duraatti aangoorratti ol ba'uudhaaf deemu waan ta'eef haasaa isaanii keessatti of eeggannoo godhu. Warri garuu aangoorra jiran akkuma abbaa Tsaayyee bara aangoo qaban sana uummata Oromoo tuffatanii uummata Oromoo likkinnaas gabbaachawallan jedhanii deebi'anii ofii isaaniitiif likkii galan sanaa jechuudha. Warri aangoorra jiran kun gara miidiyaatti gaafa dubbatanis waan baay'ee in eeggatan waan baay'ee in ilaallatan akkumatti dhufe dhangalaasu akkumatti dhufetu isaan keessaa dhufe kanatu uummatatti dhangalaasu kanatu gara waajjira gingilchaatti gaa maal dubbatan maalirraa haasa'an waan jennu kana otoo ittiin dabalin. Waan isaan dubbatan kana otoo irraa hin kutin otoo ittiin dabalin finnee uummata fuulduratti gingilchinaa jechuudha. Harraga abbaan carraaf abbaan darabee kan isaan qaqqabee obbo Fiqaaduu Tasammaati. Obbo Fiqaaduu Tasammaa maal dubbatan yaa'ii idilee 13ffaa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa irratti haasaa tokko dubbatan haasaan kun sooshaal miidiyaa keessa baay'ee deddeemaa jira. Haasaan obbo Fiqee. Juuntaa guyyaa 15 keessatti mo'attanii. Dhuguma baa'u shanee maaliif dadhabdanii humna dadhabdaniiti moo humna waan hin qabaanneef moo maalinni kan jedhutu ka'ee jira jechaadha. Konvenshinaal waar kan ta'ee fi riphee lolaa kan jedhamu kun garaagarummaa mataa isaa danda'e qaba. Konvenshinaal waar kan ta'e meeshaa gurguddaa qabatee birgeedidhaan maal maal ijaaramee fuula duratti kan horaanu jechuudha. Amalli kaabarratti ture kana ture. Saraawitiin saraawitiidhaan jechaadha raayyaan. Kan riphee lolaa akkasii miti amalli isaa. Loojistiikii uummata keessaa argata guyyaa guyyaa siviilii ta'a
umma tawjinoola wal taji singa gessan kee say noolu ure fanno nargata nama dubbatu laala galgala de meemo tar kafi sukkani sarat fudata ichu amal lisa baye wal tata kanaballesun kandandamu akuma qurtum miteecha qurtum mi pacifici yokin atlantic ocean kee sa gurte ndandesu gutumatti ballesu yodanda ame bishanicha goksur yodanda ame bishanicha goksur yodanda ame bishanicha goksur gafin yai edele ku dasadaffa wagaja affa bara oji caffe shanaffa ke satti parti badadina gafata meda parti badadina bakabu e bakasanatte mo kana sa ajiran obbo fiqaaduu tasammaa jedam parti badadina bakabu ani gafi gafata mef debi kan kennan warramma bishanicha goksuda nun jedan kun junta guyya ku da shangiddutti dabam sisu dan desanetu addabili summa oromo shane malif dabam sisu da dabdani to kofarati addabili summa oromo shane gede kan of moggase juramo natti mbenno kun namoni yero baye gadantum manga fatte dagamu afurimo amu kun lappe sani ke sagafa jiru wan mo undan de nyeto kotti tapella matansani arab sani tikesani kun amala politika biye kenya ke set yero heddu dafi wan de matrera wan mo undan de nyeto ko wan funduran abachu undan de nyeto ko tapella matansitaf tapella matansite tapella sanan arab sita kanaga inni shane addabli summa oromo jira yero ba yero de be wonta kana ase injira maqaan isaan ofi moggafatani lola jiran kuni warana bili summa oromo ofi injiran obbo fiqaaduu yogaru salqadu matwaamu barbaadden immo woboda wobo sana waamu barbaadden malif maqichatu powerful ida warana bil summa oromo dabam sisu yettani dubbachu waan dandeenyef malif ijolle oromoti warana bil summa oromoti tapella biramat tanistani shane adde bil summa oromo ka shane warana bil summa oromo yettani maqabiramat tansitu maqasan ofifi mattansine yechulo kunigan yero baaye wan sana murku wanin dandeenye bitu maqamat tansufin sibarbaati saaychuro hata ugaru gafin isin gafata mekanafi juntan conventional war jedam conventional warin lola gudda brigade gudda tanki dan ufesilola sifundura ufesilola kanaf salpadan injifanne addibilizumma oromo waranibilizumma oromo garu akka kanamiti ripellola akka kanamiti ummata giddu ola hawasa ojin ola ummata kesanya cha ola informationi argacha ola walgayi kesa ola dufe walgayi kesa taiwanat dubbatte walat dubbanne unduma dagge facha ola ummanni ofitti qabe ummata sa kesa ola sibili ufate hawasa kesa ola oromo giddu ola oromo ojin beegala oromo ojin dufe walgayi kenya kesa ole deema kanaf wangu ya arge mogalgala dufe tar kampi fudata warra kana dabam sisun salpamiti halkan halkan waya wata darafata guya guya sibili ufate ola warra kana dabam sisu kan dandeenyu kara salpate tokkiti duwatu jira innis akkuma galana atlantic fa kana kesa qurtummi dabam sisu dabi galanicha goksutu nurra jirata qurtummin kun akkasen dabam tuf isa qurtummi kana ofitti qabe of kesa kae olu galanicha gudda kana goksu qabda galanni enyura ummata oromo techura qurtummin mo enyura warana bilisumma oromo techura warana bilisumma oromo dabam sisu dabi warani bilisumma oromo akkani dabam gochu dabi galanicha goksu qabda galanicha fitu qabda galanicha ajjesu qabda goksu yechun ajjesu yechura mukata ko hingose te jechun ina jeste yechura akkani debe ndararre gote yechura akkani debe balam bafne gote yechura akkani debe gaddisen tane gote yechura mukasa na fute gosite qorango ta yechura kanafi ummata sana goksu qabda hasa sanira sinidebe kanaballesun kandandamu akuma qurtum miteecha qurtum mi pacifici yokin atlantic ocean ke sa gurte ndandesu gutumatti ballesu yodandame bishanicha goksur akuma qurtumiti qurtummi atlantic ocean ke sa gurte fitu ndandesu sababin sa malif
galaanichatu ofitti qabatee jira, galaanichatu golgaa ta'ee jira, galaanichatu nyaata kennaa fi oola. Galaana kana yoo dhabamsiiste, yoo gorsite duwwaadha qurxummii kana fixuu kan dandeessu. Waraana bilisummaa Oromoo akkuma qurxummiiti. Dubbiin amma waa'ee waraana bilisummaa Oromoo miti. Dubbiin waa'ee galaanichaati. Waa'ee Atlaantikii sana qurxummii dhabamsiisuudhaaf garuu Atlaantikii sana gogsuu qabda. Haala kanaan deemaa jiru jechuudha Obbo Fiqaaduu. Dhaabni badhaadhina haala kanaan deemaa jiru jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf, waraana bilisummaa Oromoo akka inni dhabamu gochuudhaan, akka warra waraana juuntaa kana fuuldura dhaabbattee loluu otoo hin taane akkuma qurxummii gochuu qabdaa. Qurxummii galaana keessaa yaastee fixuu hin dandeessu. Qurxummii galaana keessaa fixuu kan dandeessu galaanicha yoo gorsite duwwaadha. Ummata Oromoo yoo dhabamsiiste duwwaadha. Waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu kan dandeessu. Ummata Oromoo yoo hiite, yoo lafarraa duguugde duwwaadha. Waraana bilisummaa Oromoo akka inni dhabamu gochuu kan dandeessu. Sana booda ibsa biraa kennuu fi danda'u. Garuu jalqaba irratti wanti afaan isaanii keessaa bahe utuu Obbo Fiqaaduu laayifii darbaa hin jiru ta'anii viidiyoo akka koo kana waraabamanii gad lakkisu ta'ee bakka sana keessaa baase jechuu danda'u. Garuu haasaa sanaa isaan tokkicha uummata bira ga'e jechuudha. Uummata bira isa ga'e kanammoo maal gochuudhaaf gogsuu jechuun koo jedhanimmoo ibsa biraa kennuu fi danda'u. Ibsi kana ala waan tokko hin jiru jechuudha. Uummata Oromoo irratti lola baname jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo keessa waan ooluu fi uummata Oromoo keessa waan nyaatuu fi uummata Oromoo keessa waan jiraatuu fi golgaansaa da'oosaa uummata Oromoo waan ta'ee fi waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaa fi uummata Oromoo dhabamsiisuu qabda. Kun lola akkuma kanaan dura warri isaatii uummata Tigraay irratti labsan jechuudha. Kanaan dura waa'ee TPLF'tiin wal qabate TPLF'n dhabamsiisuudhaa fi jalqaba uummata Tigraayiin dhabamsiisuu qaamna jedhanii manifestoo kanaan dura ittiin deemamaa ture har'a uummata Oromoo irratti labsame jechuudha. Viidiyoon kanaan dura warri isaa dubbatan kanoo kana. Waddanim xallaanim mirchaawu aandi bichaa na'u. Innisu wada fallaguuti yaa'ida mijjaam bimagbaat ነጻነትን ማስመለስ የተበላሸን ማሳን ከባህር ማስወገጃ መንገዱ አንዱ ነው የባህር ውሃ ማስወገድ ውድ ኢትዮጵያ ህዝብ ወገናችን ሆይ አከከናንዱረ ወሪ ኢሳቲ ኡመተ ትግሬረቲ ሎለለፕሰን TPLF'n dhabamsiisuudhaaf TPLF akka isaan dhabamtu gochuudhaaf galaana sana gogsuu qabna jedhanii viidiyoon kun dookumentarii baay'eetu irratti dalagame. Har'agaa namni ani Oromoodha ofiin jedhu tokko, namni Oromoon bakka bu'ee hojjedha ofiin jedhu, caffee Oromiyaa keessa taa'ee walgayii uummata Oromoo fuuldura taa'ee miidiyaa fuuldura taa'ee qurxummii dhabamsiisuu kan dandeenyu galaana kana gogsuudhaan jedha. Galaanni uummata Oromooti. Wallee adda addaa keessatti kanaan dura sirbamaa ture galaanichi uummata Oromooti. Har'a Obbo Fiqaaduun Tasammaa yeroo jalqabaatiif gadi ba'anii jecha hamaa kana uummata Oromoo kanaan dura gabrummaa TPLF keessaa isaan bilisoomse. Uummata Oromoo kanaan dura ijoollee isaa 5,000 ol aarsaa godhee bakka isaan itti gabroomanii jiran, bakka isaan ergamtu turan keessaa isaan baasee har'a otoo hin galateeffatin galaanicha gogsuun hin jedhu jechuudha. Galanni uummata Oromoo kana ta'e jechuudha. Aarsaan uummanni Oromoo ijoollee isaa 5,000 ol itti kaffalee Obbo Fiqaaduu fa'aa gabrummaa TPLF jala isaan baase har'a galanni kana ta'e jechuudha. Kun ibsa biraan barbaachisu. Qurxummii kana dhabamsiisuun kan dandeenyu bishaanicha gogsuudha. Bishaanichiin, galaanichiin kunoo wallee yoo san dhaggeeffadhaa kanaan dura. Galanni uummata Oromoo kana ta'e jechuudha. Aarsaan ijoollee isaa itti kaffalee gabrummaa jalaa isaaniin baasee har'a laphee dhiibbatanii akka isaan haasa'an isaan godhe Oromoon chaansii lammaffaa kenneefi. Sila har'a TPLF wajjin hidhamuu kan qaban, sila har'a TPLF wajjin ari'atamuu kan qaban, har'a Oromoon garaa laafee fi ijoollee koote jedhee, ilmaan koote jedhee bakka isaan har'a jiraatan kanarra deebi'ee isaan kaa'e Oromootti dhaadatu jechuudha. Of tuulummaa inni jalqaba isin jedhe isa kana jechuudha. Of tuulummaa akka abbaa xaayyeefaa gara miidiyaarra gaafa ba'anii likkinnaas gabbaachuwaallan jedhanii har'a likkii galan jechuudha. Obbo Fiqaaduun har'a uummata Oromoo fuuldura ta'anii, saba Oromoo fuuldura ta'anii otoo itti hin qaanfatin galaanicha gogsuu gaafa nuun jiran. Sheem!
Bolle bin isan giddu jiraachuu danda'a adda bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromootiif isan giddu akka jaarsa biyyaatti teenyee mari'anna nuti ijoollee abbaa tokkooti walitti dhukaasuun qabnu jedhanii kan haasa'uu qabani sababii adda bilisummaa Oromootiif galaanicha gogsinaa jedhan. Akka qurxummiiti. Ummata gidduu oola waraanni bilisummaa Oromoo, saba gidduu oola waraanni bilisummaa Oromoo, sibiilii sibiilii uffatee walga'ii keenya keessa oola ummatichi galaana ofitti qabatee jira. Ummata sana dhabamsiisuudhaaf galaanicha gogsuu qabna. Haala qabatamaa Oromiyaa irratti, haala qabatamaa ammaa irratti ribeelloodhaan gaaffii ummata Oromoo deebisuun hin danda'amu. Gaaffiin ummata Oromoo irra caala deebi'ee jira. Obbo Fiqaaduu, maal afaanuma keessa hin ulfaatu Obbo Fiqaaduu kun? Afaanumatti bakka wanti qaanii jiru hafeera jechuudha. Jiru miidiyaa irra teessanii nama meeqatu sin dhaggeeffata, ummata miliyoonii meeqatu sin dhaggeeffata Obbo Fiqe. Yeroo ammaa kana haala qabatamaa Oromiyaan keessa jirtu gaaffiin Oromoo liphee lolaatiin deebi'u hin jiru nuun jettan okkeessa na yuudhiisa. Gaaffiin ummata Oromoo deebi'eedhaan nuun jettaniin baay'eensa. Gaaffiin isin deebistanii nuti ijaan arguu hin dandeenye kun isa kam? Gaaffii ummata Oromoo isin yeroo kanatti deebistan mee isuma kan? Wanti nuti nagarriin isin duwwaan agartan wanti nurraa dhokate kun isa kam? Maaf immoo tokko tokkoon gaaffiin Oromoo ergi gara aangootti dhufne muummichi ministeeraa bara 2018 kaasanii gaaffiin kana kanatti ture kana kana deebifnee jiru. Gaaffiin Oromoo gaaffiin dhaabni bilchiginnaa afaan Oromootiin hojjechuu qabaa miti. Afaan Oromoo afaan federaalaa naaf ta'uudhaan kanaan dura kan gaafatamaa ture. Isin gaafa deebisuu barbaadan gaafa uummata Oromoo afaan qabsiisuu barbaadanii afaan shaniin afaan tokko duwwaa miti. Dhaabni keenya afaan shaniin hojjetaa jettu. Gaaffiin Oromoo isin deebistan kun isa kam? Gaaffiin Oromoo Jawaar Mahammadiin hidhuudha. Gaaffiin Oromoo Obbo Baqqalee Garbaa hidhuudha. Gaaffiin Oromoo nama jireenya isaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti aarsaa kaffalaa ture kan akka Jaallee Abdii Raggaasaa hidhuudha. Kan akka Mikaa'el Booran hidhuudha. Kan akka Yaazoo Kabbadaa hidhuudha. Qeerroof qarree Oromoo dhiigasee dhangalaaste isiniin bilisa isin baaste kana hidhuudha. Ajjeesuudha. Dararuudha. Yuunivarsiitii adda addaa keessatti ajjeesanii reeffa maatiitti arguudha. Kanaaf gaaffiin Oromoo uummata dhiyaarraa, uummata gujiirraa ibsaa muranii, bilbila muranii, neetworkii muranii diraarsuudha. Sababii haa ijoolleen isaanii bosona dhattee fi haadha ajjeesuudha. Dubartii ulfaa ajjeesuudha. Kamime? Gaaffiin Oromoo isin deebistan. Baay'ee miti tokko ittiin uma nutti himaa. Ittiin isin galateeffanna. Ittiin isin dhaadanna. Ittiin isin faarfanna. Gaaffiin isin deebistanii nuti nagarra isa kam? Kan nuti argin isa kam? Kan nu biraan ga'in isa kam? Kan nuti dhageenyiin isa kam? Kan nu jalaa dhokate kun isa kam? Gaaffiin Oromoo deebi'e. Obbo Fiqe, isa kam deebistan? Gaaffiin Oromoo deebi'e. Mee haasa'ame Obbo Fiqee koo waan baay'ee dubbattu jenna. Kanaaf ribeelladhaadhaaf erga wanni qaqqabsiisu hin jiraanne bosona keessaa qabsoon ajandaan siyaasaa Oromoo ba'ee gara waltajjiitti bafariirraa gara seentariitti erga dhufe ribeellolaan hin barbaachisu jechuudha. Ribeellolaan kun eenyusaan akkamittiin ribeellolaatti galan teessanii ofii keessanii of gamaggamtanii beektu Obbo Fiqe? Akka dhaabaatti teessanii irratti dubbattanii beektu? Ribeellolaa okey hin barbaachisu. Garuu warra amma liphee lolaa barbaachisa jedhanii bosona dhaqan kun eenyu? Maaliif dhaqan? Rakkoon isaanii maal? Maaltu irraa hir'ate? Maaltu uummata Oromootti hir'ate? Maal isin deebistanii maaltu immoo hin deebi'in? Duuchaadhumatti sababii isin dheengaddas aangoodhuma irra jirtu. Dheengaddas bakkuma isaa turtan. Dheengaddas dhuftanii miidiyaan haasa'aa turtan. Har'as miidiyaadhumaan dhuftanii haasa'aa jirtan maal ni jijjiirame? Yeroo TPLF akkuma kana haasa'aa turtan, VO irratti dubbachaa turtan, miidiyaa adda addaa irratti gadi baatanii haasa'aa dubbattan, dhaabicha diffeentii gootanii har'as immoo dhaabasa kanaaf dubbattu. Mee sababii ijoolleen kun akka seen bosonan dhanne, akka seen riphee lolaatti hin galle isaan gochuu danda'an maaltu jedhu Obbo Fiqe? Mee fagoo hin naqinaati? Dheengadduma dhiyoo kana erguma siin badhaadhinni gara aangootti dhufe ijoollee meeqatu yuunivarsiitii keessaa ari'ame? Oromiyaarraa, Jimmaarraa. Mee ijoollee yuunivarsiitii Jimmaarraa ari'amanii isin ariitanii sababii isaan Oromoo ta'aniif, sababii isaan dhiyeetti dhalataniif, sababii isaan sabboonaa ta'aniif isin ariitanii har'a bosona keessa jiran hin jirani? Utuu isin mana barumsaarraa ari'uu baattanii ijoolleen kun bosona hin dhaqu? Kanoo gurbaan tokko. Gaggeeffamuu keenya kana akka seera biyyattiittis ta'e akka seera mana barumsaa tokkootti yookaan seenetiin mana barumsaa kan Jimmaa yuunivarsiitiidhaa inuma iyyuu waa tokko quban qabu.
seneti radarbe mo discipline injira kan manabarum sajechu discipline sunu le inuma yuhim bekan baratan tokko yakka tokko yodalage badito tokko yodalage ragan ittifunaname koren sun irratti wali gale isa bodde irratti mallatte sedi kan baratan ari amudandau amma garu inuma yu koren sun isim bekan ripello la himbarbati sunu jetten dergagesi amma agartan kun university jimmarra kan ariyatame wagga afur barate maati iye sake sadufe maatiin sa sanga gurgurani ilmasani barsifatani e bifamu daf guyya murasi isa af kanakka saati kuma tama ba ejir kanakka saati heddu tujir fakkenya tokittin isini furachu daf sababi isin amni kesan amni badadina university kesa aryef oso gurban kun yakka hindalagin university kesa aryatamu rankanke malo manabarum sakenya tedebina jarsi biyanu fasa abbotin gadadu badda abbootin amantaanuuf dubbadda jedhanii miidiyaa oomishan irratti anis kanaan dura fideen beeka irraa haasa'aa turre isin duddatti gattanii sababii isaan oromoo ta'aniif sababii inni dhiyaarraa dhufeef sababii tarii adda bilisummaa oromoo deeggaree fi mana barumsaa irraa ariitan maala godhu gurbaan kana caalaa maala godhu bakkee bulu bakkee keessa jiraatu kashalabbee haa ta'u nama hasaamu dirqamni tokko ittiin jiru isa mana barumsaa irraa isa ari'e isa ilmaan oromoo mana barumsaa irraa ari'e kuffisuudhaafitu qawwee filate jechuudha ripheello laatti makame jechuudha kumaatamatu jiru ijoolleen akkasii dhiyeewutu ijoolleen akkasii ripheello laatti galtu godhaa jira isini utuu isin nama rakkistan ta'e utuu isin mana barumsaa irraa nama hin ariitan ta'e utuu isin nama hin gidisatan ta'e utuu isin maatii isaanii jala hin hiitan ta'e utuu isin ijoollee kana hin gidisatan ta'e ijoolleen kun qawwee hin kaastu kanaaf gurbaan kun waggaa meeqatti barate maatii yeessa keessaa dhufe maatii isaa gargaaruu kan qabu qawwee furatee bosonatti galee jechuudha sirnicha kuffisuudhaaf ofii aarsaa ta'e warra isa booda dhufanii fi karaan akka banamuuf jechuudha namni jaallate qawwee hin kaasu namni filannoonsaa isa dhumaa gaafa ta'u qawwee kan kaasu isin har'a teessanii akka waan gaaffii oromoo deebistetti kanaan dura stiippeellee fi hojiin teessanii kanuma nuun jechaa turtan akka waan gaaffiin oromoo deebi'etti haasa'aa turtan har'as badhaadhinaa wajjin teessan akka waan gaaffiin oromoo deebi'etti haasa'u burdhaaba biraa dhufataanaan dhaaba sanaa wajjin teessan akka waan gaaffii oromoo deebistan taasa'aa deemtu ijoolleen garuu jiraachuu dadhabde ijoolleen garuu barachuu dadhabde ijoolleen garuu barattee hojii argattee maatii ishee gargaaruu dadhabde kanaaf qawwee filatte kanaaf riphee lolaatti galte isintu kana godhaa jira otoo isin kanan goone ta'e ijoolleen sababii bosonatti galtuuf hin qabdu ijoollee sababii dhatte qawwee kaastuuf hin qabdu filannoo isa dhumaa gaafa ta'u ijoolleen kan qawwee kaaste ijoolleen akka ijoollee kanaa gurbaa kanaa kumaatama baay'ee jira heddumminaan jiru. Itti barnootarraa haqamteetta naan jedhanii baay'een gadde sababni isaa uummanni oromoodhaa sa'aatii kana keessumaa maatiin keenya hojii hojjetaan jiranii qonna qotaan jiranii daldala daldalaan jiranii maqaa komaandii poostii maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa oromoo jedhuun humna waraanaa achitti gadi guuranii ofiyyuu maatiin waan nyaatu hin qabu rakkoo hamaa keessa jiru. Rakkin hamma kana keessa ta'anii immoo waan qaban jireenya harkaaf afaan gidduu jiraatan irraa nu qodaniidha kan isaan barsiisanii asiin nu ga'an. Kanaaf baay'een gadda guddaatu natti dhaga'an. Garuu ergasii as deebi'ee yaada qalbiitiin miira kamirraa iyyuu bilisa ta'e gaafan ilaalu akka dargaggeessa Oromoo tokkootti carraan kun na mudachuu isaatti baay'een gammade. Sababni isaa hayyoonnii fi qabsaa'onni keessumatti uummata Oromootiif fakkeenya dhugaa ta'an. Akkuma keenya kaleessa dheengada dhaabbilee barnoota oraanoorraa ari'amaniiti kan isaan mooraa qabsoo Oromootti makamanii har'aa addunyaan isaaniin faarsaa jirtu. Garaagartummaan isin har'a dhaabni badhaadhina TPLF adda qabu maaltu jira? Dargiin adda qabu maaltu jira? Bara dargii kana keessas warri hidhannoo qabsoo hidhannootti galan akkuma kana mana barumsaarraa yommuu ari'atamaniidha kan qabsoo filannootti kan galan. Bara Mallas Zeenaawwii keessas akkuma kana. Har'as jabana keessan keessas akkuma kana. Dargaggoota Oromoo amalaan qabdanii dargaggoota Oromoo mana barumsaa keessatti akka isaan barattu dhiistanii maatii iyyeessa keessaa dhufee ijoollee iyyeessaa rakkisaa jirtu. Kana keessatti ijoolleen sooressaa kan rakkatan jiru ijoollee iyyeessaatti kan rakkachaa jiran warra waggaa meeqa guutuu baratan utuu badii tokko hin qabaatin mana barumsaa keessa haxxanii akka isaan bosonatti galan gootan jechuudha. Erga bosonatti galan immoo isaan dhabamsiisuudhaa fi galaanicha gogsuu qabna jettan. Attama ta'uu gaa uummanni Oromoo akkama ta'uu gaa sabni Oromoo Oromoon akkama ta'uu gaa simbira ijoollee isaati warri kun ijoollee isaa kana ijoollee guddifate ijoollee qe'eessaa keessaa baatee barumsaaf ergatee barumsaaf dhaqanii yeroo isin barumsaaf ariitan qe'eessee keessa dhuftee qawwee furattee
isee mana barumsaarra isaan ari'e ummata isaa gabroomsataa jiru kana ofirraa kuffimna jedhu kana ofirraa ari'uu hin danda'u ka akkama ta'u ummanni Oromoo. Sababii kanaaf egaan galaanicha gogsinaa jettan. Qurxummii kana dhabamsiisuudhaaf galaanicha gogsuu qabna jettan. Afaan guuttanii har'a. Yakka tokko malee ari'ataman ijoolleen kun. Yuunivarsiitii adda addaa irra ari'ataman. Speciali amma hundi keenya kan dhufne lixa Oromiyaa irraa maatiin keenya daraaramaa irra jiru nusa asii barnoota irraa ari'amne barnoota keenyatti yoo kan hin deebine ta'e amma carraan qabnu ijoollee daandii irraa ta'uu qofa bifa danda'ameen abbootiin amantii abbootiin gadaa aktiivistoonni hundi isaanii iyyuu dhimma keenya kana push godhanii akka nuun mooraatti nu deebisani maaliif waggaa 18 irra barumsa seenuun ko waggaa 18 guutuu barumsa baradhe waraqata baallii tokkoon peepparii tokkoon. Deemi waraqata kana fudhadhu yeroo naan jedhan dhiibbaa guddaadha. Sammuu makoof illee sammuu nagaa jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ijoolleen hedduminaan mana barumsaa irra ari'ataman inni kaan naannoo adda addaa keessa dhaqee reeffatu manatti gale inni kaan lubbuudhaan mana barumsaa irra ari'atame inni gaa bakkee keessa galee ijoollee karaarraa ta'urra qawwee filatee bosonatti galee jechuudha ijoolleen baay'een. Warra kana har'a xiqqeessuu barbaaddu jechuudha. Warra kana har'a salphisuu barbaaddu jechuudha. Waraanni kun akka jiraatu kan godhe isin. Waraana kana akka inni lubbuu godhatu kan godhe isin osoo isin uummata kana dargaggoota kana hiraarsuu baattanii sababii ijoolleen qawwee kaasee bosonatti galtuuf hin jiru. Eenyuyyuu qawween filatu gaafa itti hammaatu duwwaadha. Filannoo sadhumaarra gaafa ga'u duwwaadha. Oromoon immoo ilmaan isaati. Ilmaan guddifate waan ta'eef ofitti qabata.